Ergama aakiru zamaani. Nuura ufii itti kennee erge Rabbiin Qur'aanaani. Hunda caalaa ergama aakiru zamaani. Oho, oho. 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 Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya kunoo baatii aamaatu ga'e xiqimtiidha harri guyyaa meeqa jedhama? Guyyaa xiqimtii 22 moo 1 moo 3 waan akkanaa keessa jira bara 1000 fi bara 2015 seenne baatii lammaffaadha. Insha Allahu ta'ala Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akka jedhe ayyul kasbi halaalun jennaan ayyul kasbi atyabu kasbii kamtu caalaadha jennaani amalu rajuli biyadihi jedhan. Gurbaan harka isaatiin hojjetatee wanaf'u nafsihi lubbuu isaa fayyaduudha jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Egaa ammas namni quwwaa qabu dandeettii qabu inna haadhihi sadaqata laa taxillu liqawiyyin muktasibin jedhan. Sadaqaa kadhachuun ofii isaatii utuu giidoo qabu dandeettii qabu hojii hojjechuu dhiisee waa nama kadhachuun halaalan ta'uu inna haadhihi sadaqata sadaqaa kanatu laa tahillu liqawiyyin muktasibin jedhan. Nama waa hojjetachuu danda'u cimaa hojiin harkaa ba'uu yookaan immoo hojii miijjeeffachuu danda'uu fi halaalan ta'uu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sababa kanaatiif ammas nama ofii gadi kajeeluun yookaan nama Islaamummaadhaanis isaa gadii, beekumsaanis isaa gadii, dandeettiidhaanis isaa gadii, yaadaanis isaa gadii kajeeluun jechuudha. Hojjetatee nyaachuu dhiisee namni mataansaa amantii ofii dadhabaa taasisuudha. Hojjetatanii nyaachuudha. Amantii ofiif walitti qayyaruun hin ta'u. Ammuma kanaa jedhanii amantii ofii gara qamadiitti jijjiiruun, duqeetitti jijjiiruun, zayitiitti jijjiiruun hin ta'u hojjetatee nyaachuu wayya namni. Ni qaraasisa akkasuma hojjetataatuma qaraasisa malee wanti isa daangesse hin jiru hojiirraa wanti isa daangesse hin jiru. Dhaqee hojjetata itti deebi'ee yoo barumsa isaa barsiise ittuu bareeda malee waan biraan qabu jechuudha. Ofis fayyadaa, rakkataas fayyadaa. Egaa nam tokko tokko maal gocha ishee abaluu hojii agarsiisaa jedha. Maal gocha hojii ofii agarsiisa riyaayiidha jechuu danda'a. Rasuulli nu alayhi salaatu wassalaam ibaadaa keessattuu iyyuu salluu kamaa ra'aytumuni usallii jedhan. Akka anaa salaatu agartanitti salaataa jedhani agarsiisanii sagachiisanii agarsiisan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Salaatuma isa ibaadaa isa akiraa jazaan itti barbaadamu. Faatammuu bi jala naaminaaf. Natti dhadhaa wal ya'tamma bikum isinitti haa hidhatu man ba'dakum namni booda keessanii isin laalee isinitti haa hidhatu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kana jechuun hayi namni namarraa laallatee waa hojjetachuu haa baratu jedhanii waa namatti agarsiisuun jiruu duniyaa hojjetachuu keessatti waa namatti agarsiisuun riyaayii gochuun wanta raama godhe hin jiru sayyuu jiruu duniyaa ibaadaa seetammu. Akkasi jechuudha. Kanaafuu Rabbi rahmata isinii haa godhu. Gadi fidi gurbaa. Gadi fidi fuudhi. Dhalaadhee kana bareedaa achi kaasi. Waa hojjetachuun shari'aa Islaamaa keessatti faaruu qaba malee arraba hin qabu. Mataan isaa kasbii kasbal halaal. Wakaana Daawudu alayhi salaam yaakulu min amali yadi. Nabi Daawudi hojii harka ofii nyaataa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wakaana Zakariyaa najjaaran. Zakariyaan immoo gimbanyaadha dhakaa gana ba'ee nabiyyiidha. Gimbanyaadha nabiyyiidha. Nabi Daawud yaamalu sayfa. Sayfii hojjeta waatuma. Waatumuun aybii hin qabu jechuudha. Faaruudha malee. Nama kadhachuuma irraa hojjetatanii nyaachuu, of fayyadanii maatii ofii fayyaduutu irra caalaa. Waan akkasiiti jechuudha. Kan barakaa Rabbi siif haa godhu jettanii du'aa kadhattu. Irraas waa barattu. Akkuma kitaaba Islaamaatti iyyuu beeknu hojjetachuus hin beeknu. Isa barana yeroo gaafa facaasaa sana isinitti agarsiifnetu gahe kunoo. Wallaahi. Achi naannes gurbaa. Gara isaatti. Akkana. Jalatti naamta. Aha. Raayyaatti bani amma. Gurbaa. Bani geessi bira kaa'i. Jecha kana yoo qalbiirra taa'e lamuu karaa biraa hin deemu danda'e. Hawaajee Rabbirraa ergamee nu gahe makhluuqa gabbaru namni najaa bahe kaan hizbi Rabbii kaan kan sheyxaana gahe kaan itti khasaare kaan muraada gahe waan yaadee wal gahe tola Rabbiitiin nu badhaafte diini rahmata keetiini. Yaa nama laa ilaaha illallaahn galeef wayta maanaa isaa keessootti gad laale namaaf gad hin jedhu Rabbi ofii malee ol aantummaa Rahmaantu qalbii isaatti gale. Amri Rabbi yaadaa gad bahee ol galee ol ta'iinsa qawli Rabbi hawwuu malee yaa nama laa ilaaha illallaahn galeef amriin muslimootaa yoo yaachise malee dagatee irraanfatee takkaa ol hin bullee. Gaafa namaa tole akkas fahmiin diinii nu badhaafte diinii rahmata keetinii. Assalaamu alaikum. Yaa mu'mina Rabbii bitaa fi garbichaa gammadi diiniin kee har'aa bor si tolcha. Wanti nu gabbarru Khaaliqa tokkicha Nabi Muhammadin qabna nabiyyicha. Gariin waan gabbaru ofiif soqee tolcha. Kanaan ajaabaanee galata Rabbicha. Wal jaallachuu badhaafamni Bakki kun Rabbiif shubbisa jecha. qaba ol isiniif Haa luqqa'u eeggannu sirriitti daangaa jalatti jalatti. Rabbiif nabiyyicha. Rabbi isaa nu khalqee galata isaa galcha. Akka nuu kennu jaalala nabiyyicha. Gamna gameessicha. Ergamaa isiif jinni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ayyaa bareedina amantii islaamaa wallaahi rabbiin keenya nu badhaase ni'ma alhamdulillaahi yaa mootii aalamaa amantii islaamaa tolchaa jiruu namaa furmaata rakkinaa kulli ilmaan namaa silaasatu hiikaa rakkinaa lamaa duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama har'atti hin jiraate boru badhaafama yaa Allah yaa Rahmaan Sabaata nuu kenni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Wallaahi diini kana numa badhaafamne cirrachan seenaa warqiin nu baadhanne nurka jiraaf dahaba ta'uusaa daganne haqiiqaa sadarkaa isaa kanan fahamne ummataan argatin kana yoo mil'anne tu arganii silaa hiree nuti arganne. Amantiin imaansaa dubbatamee hin dhumne, qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne, yoo yaadanne Rabbiin galata galfanne, birraa darban qabne, nuu kenne Rahmaani, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Lakal hamdu Rabbi arjooma keetiini, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Si haa ga'u ergaan koo hunda ilmaan namaa Namni islaama ta'u nama filatamaa Filmaata harka baasee hin shuumne ilmi namaa Inni namni shuume namumaan shaaramaa Nama Rabbiin shuume mootiin ardiif samaa Qur'aanaan nu filate amantii islaama Nuun jedhe waradiitu lakumul islaama Taayitaan shaaramne nu badhaase Rahmaan. Wallaahi akkasuma fudhu qalbiidhaani. Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ni hawdanna Rabbiin khaaliqa ol ta'e gaafa islaamummaan bakka deemuuf gahe ummanni har'a garra harkaa badee dhama'e arguuf taaha gaafa maqaan Rabbi ol ta'e gaafa wanta winnu hundi bakka gahe gaafa diiniin kulliin kan khaaliqaa ta'e gaafa qawliin Rabbii waan dhufeef wal gahe Zaalimni khaahinni akka hin jirre ta'e, insaanni sodaa malee ol galee gad ba'e, yaa gammachuu namaa umriin achi gahe, Rabbiin isaaf ta'e, argee nasrii diinii, nu badhaafte diinii, rahmata keetiinii. Faaruun kan Rabbiiti yoo namamu faarse, diinii isaa hakeeka kanarraan nu geesse. Galata kee qalbii keenyarra nu keesse, ni'maa islaamni qabu hin feetu odeesse, qalama miliyoona meeqatu barreesse, diinii fakiira waan qabne kan hiyyoomse. Diinii sooressaa fi hiyyeessa wal qixxeesse, kan adii gurraacha walitti tokkoomse, kan Hamzaaf Bilaaliin walitti obboloomse, kan jaalala lubbuu walii kennisiise, hamlee doome qarse, laalaa qalbiidhaanii nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Galanni Rabbiidha yoom himamee dhuma, kan irra nu buuse karaa diini Islaama. Rabbiin nuti gabbarru keenya tokkichuma, umanni Islaamaa kan gamanaa gama. Qur'aannis nabiyyiin keenyas akkasuma. Qiblaan keenya tokkicha naannoftu isaa lama, seerri isaa deemsi isaa yaanni isaa tokkuma. Hundaa walitti dhee funyoon obbolummaa, nama qalbii qabuuf kunumtinuu ni'ma. Namni Rabbitti amane hundi wal qixxuma. Sadarkaa iimaanii qofaa wal jaalama. Sadarkaa iimaanaa kan beeku Rabbuma. Hin qabu shakkuma akkasi dubbiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Amanuuf amanuu dhabuudhaan wal caala. Jecha kana meeqa fageessaa naa laala. Namni Rabbitti amane abbaa fedhe jaala. Walitti hin qixxaatu jedhe Rabbalaalaan. Namni Rabbiin dhabe deegaadha wallaala. Addunyaadhuma irratti asiifachu taala. Bor aakhiraa dhaqee dhandhama talaala. Ayyaa waa wallaala maaluma godhaniif nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Mee nama Rabbi isaatti amanee ilaala waan akhiraa yaada waan duniyaa caala yaada isaa dheeressee fageenyatti ilaala amrii kamuu islaamummaadhaan madaala sharrii namatti yaadu Rabbitu na laala jedhee hamma humna isaa khayrii qofa yaala. Eeggataa jiraata haraamaaf halaala. Namni haqqii qabatee hin jedhamu wallaala. Haqqiin baaxilli isaa wal madaala. Laa yastawuuna bakka jedhu sana laala. Akkana wal jaala. Kufriin fi imaanni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Nama Rabbitti amanee kan bifti fokkata. Yoomee waa dhabus yoo ta'es rakkata. Isa jismiin daarii hin qabne uffata, qaamni daalachaa'e ni ta'u sukkata. Rabbi isaatti amanee Rasuula jaallata, amaanaa Rabbiin isaa irra kaa'e eeggata. Kanaaf jahaala mushrika sooressa gabbata, boru bal'ifata deegaa miti inni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Nama ija qalbiitiin ilaale hubatu, dubbiin kun akka inni walirraa fagaatu. Mootii addunyaa guutuu jabaa fedhe taatu, sooressa qabaata kaasinaan isaa guutu. Biyya duniyaa kana hamminni jiraatu, wallaahi gabaabduudha amma fedhe taatu. Nama Rabbitti amane walitti hin qixxaatu, akka ifaa dukkanaa walirraa fagaatu. Inni mu'mina bor qananiin jiraatu, waan ragaa nuu taatu dubbate Qur'aanni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Diini Islaamaa kan yaada si misoomsu, kan ati waan qabne qalbii si duroomsu, beekumsaan si dhaabee sammuu si qaroomsu, kan akka ta'amuuf qabu si karoorsu. Hunda mu'mintootaa walitti firoomsu, mu'mina Rabbitti amanee dhugoomsu, biyya fedhe dhaqus walitti tokkoomsu, kan luyna jawinoomsu, kan doyna arjoomsu, namticha dhugoomsu, yoo galeef yaqiinni, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Lakal hamdu Rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Amantiin Islaamaa qalbii koo keessa. Abbaan tokko azaan. Zuurii zuurii ee. Azaanaa abbaan tokko. Azaanii oduu barbaada abbaa oduu barbaada. Odaatta malee azaanina. Oh, Wallahi. ani oduu jafni. Yooma barbaaddani. Dhaqaa wadaadhaa kottaa nan azaana. Oduu qaba. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله والصلاة والسلام الفضيلة وبعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته يا أرحم الراحمين دفاع داود ودود دا يي Odaadha. Maaciti bakka hubattan hubattan kaa hedduma hin taane buuftanii hin deeminaa. Eh? Waan akkasiiti. Hey. Abbaa oduu qabdan sun na jammaru. Deem, deem odaadha. Nu badhaafte diinii. Yaa Rabbi, gooftaa koo. Ati na gargaari. Ati mee gargaarsi kee bareedaadha. Gargaarsi kee bareedaadha. Gara gadii kana. Kana naannessaa jira. Deemi dubbatee. Qaccee midhaan irra hin ijjatinaa. Hanga kana hanga amma zuhurii salaanna. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaa diini haatir koo nu ta'i gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaa diini haatir koo nu ta'i gargaarsa keetiini. Haatir koo nu ta'i gargaarsa keetiini. Nyaachifnee gabbifnaan hamtuu nu gumaachaa bakka bu'aan jara dhaqee ture laalcha gaddineerra yoo jedhu fakkeessuu barbaacha nyaataa boha jedhan yaa himimmaan naacha hafuula hinaaffaan gubee taasise gurraacha foonfitee nu lafee dhorkachuun maraacha jecha afaanii bahee ta'e bitaacha ልክ እናስገባለን በለመዱ ዛቻ dubbiin akka fedhan hin taane utaalcha boolla nu qotan barbaacha ollaa nutti qopheessanii haatirkoo nu ta'e gargaarsa keetiinii. Fashallaan agarree kiyya aduun kaa'e ummanni buqqa'ee dhufee biyya ga'ee jaraan nu buqqises nagaa wajjin taa'e kanaaf diinni keenya garaan sii madaa'e gocha lanaa ragaa waan baay'ee nu ta'e addunyaa.